Akkam jajjaasa bishaan. Bar shintibeetii harkaa buute malee bishaanii miti bar. Hooyo ilma yeemee silkii tana naa tolchilaa. Ay maal taate silkeen fidime. Ijoollee baalagee takkaan na duraatti taphatee ilaalime. Hooyo. Saboo silkii baatti nan bifne akkamati haye. Akkamitti akkatti bishaan keessatti darbitee balleessita bona man. Mucaa baalagee tokkoon na galaafate. Barsanuu dhiyoon tana mucaan kiyya faala jiru san naa erge. Akkana naa godhe hunee. Irraa xuuxuu barbaaddeer bishaan kana silaa. Hoggaa sallaa loora horaa tana. Akka fuuteet gootee bishaanuma kanaa keessaa tuttuuttee goggoysuu ni dandeessaa bara. Amma labbilaa itti taphatte silkii tana. Yaaboon keessaa xuuxuudhaan beekaa miti. Akkam jajjaasa bishaan. Bar shintibeetii harkaa buute malee bishaanii miti bar. Nama daaku meeqatti finnee dirqibbaafnee barga gatii bittaa isii kanaa ni beekame silkii biyya alaati. Shintibeetii yaabate tortora. Natti nimtuun kanan gara gattuutee kanatti. Oote najisa. Oo maalumaan jedhee. Silkii shintibeetii buuteetiin akka inni ta'e akkana na goote qaallichaan. Hayi ni tolchannaan jedhanii na erganii wayin akka beekee duuba. Ootinuma maraataadha. Dalagu matanaa hawwana.